Kalaas. Asirra jira bar fedhiin isii asirra jira. Maal akka nyaattu rabbi haa beeku ammoo. Maal akka nyaattu rabbi haa beeku bakka kanarra. Diqqomasi. Guyyaa takka wal arganii bar dubartii deemtee dhiira wal irra ulfooftu jira. Guyyaa takka qofa wal argan. Bakka booyaatitti yookaan bakka sargiititti. Yookaan bakka wayiititti koonsartii wayiitti wal argan. Bakka cidha wayiitti. Guyyaa takka bichaa dhiira argitee dhiiraa waliin ol qabattee ciisuu jechuun is big shame. Sheemii guddaa. Akkamitti guyyaa takka fedhiinsi qaba. Akkamitti guyyaa takka eenyu jetteeti? Eessa beekta? Ruuziin badii takka hin qabu. Maa nyaataa turre miti biyya rabaatitti bar. Ruuziin badii takka hin qabu wallah. Takka ruuziin badii takka hin qabu. Ka badii qabu maal inni? Kabajaa namummaa dhabuudha. Of wallaaluudha, of dhabuudha. Bakka jiran of dhabuudha. Eenyummaa ofii wallaalu. Dubartii ta'uu ofii of dagachuudha malee ruuziin badii takka hin qabu. Badii takka hin qabu ruuziin. Ruuziin badii takka hin qabu. Warri akkasii hudduu gurguratu suni warri akkasitti hudduu gurguratu suni takkaa takka takkaa takka jiraataa jiran. Amma warri bara barandaarra deddeemee hudduu gurguratu kun giivin datee irra jira. Ofii kushiinaa namaatiitti danfaan jiru maadaatiin itti bayaa hin jirtu. Saaloonii dhaqee luqofiitu saaloonii miicaa jira. Jireenya bareedduu jiraataa jira. Ati ammoo miskiintittiin tiyya. Ati ammoo miskiintittiin tiyya bar. Waan si ajaa'ibu bar. Miskiina mana keessatti miidhamaa bar. Sunniin bakka tarabbii irraa hin qabanii namummaa ta jireenya gad dhabatanii jiraachuu irraa hin qabanii hudduu fi ni gurguratanii ni shaqqalatanii ni gurguratanii ni shaqqalatanii ni gurguratanii ni shaqqalatanii. Biizinasa irra jiran biizinasa guddaa. Salbaajii tokko birrii takkaan bittee shani gurgurtaa afur tirfii irraa buufatta biizinasa irra jiran. This is business. Biizinasa irra jira warri akkasii. Bakka sunniin tikeetti jireenyaa keessaa bayanii jiranii jechuudha. Warra Finfinnee irratti galgala galgala birrii 200 300 hin bulu sunniin 1000 2000 hin bulu sunniin sun tikeetti jireenya keessaa baniiran. Fakkeenyaaf warri mana dhugaatii keessa hojjetu paantii bichaadhaan dhaabatu sunniin abbaan barbaadetti seenee abbaan barbaade biraa bahee dantaa hin qabne sunniin sun tikeetti bakka nyaachuu qofa bakka nyaachuu dhabin uffachuu dhabin ciisuu dhabin ka'uu dhabin akkas jechuudha. Si'ii kushiinaa namaa waggaa meeqa hojjette irra kunniin ammoo sirra jiraataa jiran. Sirra jiraataa jiran. Khadiijaan deemtee Abdallaan bira dhattee. Khadiijaan mindaa ji'a 3 Abdalla kennite Abdalla mindaa ji'a 3 Khadiijaadhaa biyya galchee Faaxuma isarraan ergadhu mucaa gaariidha. Khadiija isarraan ergadhu mucaa dubartiin takkittiitu iyyuu mallaqa ergatee itti kennatee isiidhaa mallaqa takka biyya galchee. Saddoomni duubaan dhuftee boolla takka dhumatti. Waan kennitan waraqaa ragaa waliin itti kennaa. Allaqa ragaadha ragaa baankii wajjin. Biyya guddatte keessa teettanii hagana sammuun dhoqqee isin taate odoo silkii guddaa kana baadhattee deemtu qaba. Mataa kan kee ga'u kana baadhattee deemtu sammuun dhoqqee isin taate maali faayidaan keessa? Maa biyyaa yaatan hin jedhaa baran. Qorqoofaan kunniin maa biyyaa yaatan? Maa biyyaa yaatan? Maaliif biyyaa yaatan? Tiktookii keessa maaf ooltan? Silkii guddaa kana qabattee waa takka irraan fayyadamte. Ruuzii affeeluun beektan. Bargara hojjechuun beektan. Mokoroonii hojjechuun beektan. Gizee madaa'in mokoroonii hojjedhu nyaatan beeku. Deemiitii yuutuubii keessaa sarchi godhiitii waan barbaadde barreessi yuutuubiin ol si baasa. Gadaa kana keessatti akkamiin nyaata hojjechuun beektu ati? Gadaa kana keessa teettee jechuudha. Deemii yuutuubii sarchi godhi waan barbaade sii baasa afaan kan kee afaan Oromootiin. Mokoroonii bashamellaatti gizee barreessite waan barbaade sii baasa yuutuubiin. Waan barbaade ol sii baasa waan barbaade hojjeta yuutuubii seentee jette. Nyaata yoo hojjette araba biratti bar shufeeraa fi sarratanyaa nyaata hojjetattu araba biratti asirra kaa'atama. Nyaataa fi shufeera jechuudha. Sarratanyaa nyaata hojjettuu fi shufeerii arabni lubbuudhaan tiffatti. Lubbuudhaan. Kabajaa qabdaa jechuudha. Maal hojjette? Qoraan kam cabsite goda keessa deemtee? Bishaan kam waraabde laga irra deemtee? Achii kaatee achi miicitee asitti distiidhaa? Mee maal hojjette? Maadaati si baya. Gizeeti lubbuu wallaa akkatti si jaaladhu osoo argite. Wallaa gaafa si wallaa rabbina jiraachisi. Maadaatiin kana taree kun ukkoo bar tilliq maadaatiidha bar maadaatiin kana taree kushinaa hojjettee nyaata hojjettee daladdee fiduu kanatu maadaatii taree furrii wallaa billaan si ajaa'ibu bar kamtu maadaatii tare isa jaartii biyyaa qabu kan ilmoo biyyaa qabu kan zim jedhee si fayyadamuudhaaf bichaa si haasofsiisu kana kamtu maadaatiidha kushinaa hojjettee nyaata hojjettee kabajamtee araba biratti mindaan kan kee bareedni sii kanfalamee nyaata kan kee garaa kan keetitti bareeda nyaatte hafuurri nyaataa sun yoo hojjetattee irra jiraattutu irra gaariidha moo zim jettee maammadoo faayidaa sii hin qabne dhiira keessaan natti godhanii gaafa natti haasan sa'aatiin takka natti qaaliidha keessattuu erga kaayiroo dhufe jechuudha baay'ee nama biizinasaa ta'e erga kaayiroo dhufe amma sa'aatiin ammas taa'ee isinitti haasaa sun osoo geemii nama biratti taphadhe $30 shakkaladha. Osoo amma deemee geemii nama biraatti ergadhee taphadhe argitanii osoo geemii nama biraatti ergadhee taphadhe isin kan ol daddarbuu hin beekne kana $30 shakkaladhaan sa'aatii amma isinitti haasayaa jiru kana sammuu keessa na jirti jechuudha. Osoo geemii kiyya taphadhe maal qabadhe sammuu keessa na jirti sa'aatii kana. Isiniif galee miti akkamittiin jedhaa bara akkamitti. Akkamitti nama kamtu si fayyadaara nama kamtu sirraa fayyadamaara akkamiin wallaalta? Eenyu sirraa fayyadamaara eenyu na fayyadaara akkamiin wallaalta? Abbaa keetiin nafsi fayyadaara moo haadha tanteetiin si fayyadaara eenyu sirraa fayyadamaara akkamiin wallaalta? Waan kamtu tirfii sii bu'aa waan kamtu waan naas nyaata akkamiin wallaalta? Akkamitti jedhaa bara indeet? Birrii 200,000 dayyuusa an bar beera garii garii bar kana ajaa'ibdan bar akka isin sammuu hin qabne jechuudha. Dhoqqee ta'uu kan kee akka itti isinirraa bahe akkam beektanii dubartoota ta'e. Dhiira biyyatti waggaa 4 hoolaa takka bitee lafa kaa'een beeku beeki. Waggaa 4 irra hojjetaa turte hoolaa takka bitee lafa hin kenne barana Dubaayin fiddee fooqee bitaaf. Akkasii yaaddi. Dubaayin fiddee isiin nama lamaan hojjetanii innillee hojjetee isiinillee hojjettee yeroo gabaabaa keessatti fooqii ijaaranii gara biyya galan. Mee wallaa jedhi. Fooqii ijaartanii gara biyyaatti galtanii jiraamee namni sun barnaa taachuu badhaasa qabana biratti. Fooqii ijaartanii gara biyyaatti galan. Gaaf kan maraattee karaa gubbaa gabbaate godhatti arabni yaa Itoophiyaa jedhaa kaameraa irra qabdee waraabdi. Yaa Itoophiyaa waggaa 4.